yero amma kana qaaleen si jireenyaa keessattuu gatiin meeshaalee bu'uuraa akka malee dabaluurratti argama. Sababni rakkoo kana waan sadirraa ka'a jedhu FBC waliin turtii kan taasisan biiroo daldala Oromiyaatti daayirektarii daayirektoreetti mirga fayyadamaa fi dorgommii daldalaa obbo Liquba nabbaru. Inni jalqabaa dabaliin gatii sadarkaa addunyaatti jiru sababa tokkodha. Lammaffaan immoo fedhiif dhiyeessii wal simuu dadhabuun ni jira. Inni sadaffaa fi of biratti ilaaluu qabnu immoo rakkoodhuma sirna daldalaa keenya keessa jiru waan iddoo waliin wal qabata. Daldala waliin kan wal qabatu jira. To'annoo caasaa keenyaan wal qabatu jira. Sadan kun sababa ta'anii jedheeti kan yaadu. Akka naannoo Oromiyaatti baatiiwwan jaan darbanitti daldaltoota seeraan alaan meeshaalee irratti gatii dabalan 60,000 ol ta'an irratti tarkaanfiiwwan seeraa fi bulchiinsa akka fudhatame nuuf himaniiru. Raawwiidhuma ji'oottan jaan darbe gaafa laallu hojii to'annoo gaggeeffameen daldala 60,059 kan ta'u alseerummaa daldalaatiin tarkaanfii irratti fudhatamee jira. Kana keessaa gara daldala 59 ta'u tarkaanfii bulchiinsa garaagaraa irratti fudhatamee jira. Kun egaa daataa guddaadha. Asirratti istaatiksii isaa gaafa laallu parsantii 51 kan ta'an yookiin gara daldala 31 kan ta'an gatii seera ala dabaluudhaan warra dabamanidha. Qarshiidhaanis gara qarshii 3,000,000 adabbiin fudhatamee jira jechuudha daldaltoota kanarratti jechuudha. Hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Garuu bal'ina rakkichaa waliin walqabatee hojiin hojjetamee quubsaa ta'uu dhiisuu danda'a. Rakkoo amma mudatee kana keessaa bahuuf oomishaalee dabaluu fi qaamota seera malee socho'an irratti tarkaanfii fudhachuun barbaachisaa akka ta'e obbo Liquun ibsaniiru. Akkuma biyyaatti industiriiwwan keenya bal'achuutu sarara jiraata. Qonna irratti hojiin hojjetamaa jiru abdii qabeessaadha. Keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti jechuudha. Qonni keenya bal'achuutu sarara jiraata. Pirodakshiniin jira taanaan, oomishi jira taanaan, waan gabaan barbaadu sirriitti jira taanaan dorgommiin gabaa hin uumama. Kun siyaasaa miti, saayinsii ikoonoomiksiidha. Kanaafi haala kanaan yoo ilaalle yeroo dheeraa keessatti akkasitti godhuu dandeenya. Yeroo gabaabaa keessatti immoo hojii nuu ilaallatu cimaan hin jira. To'annoo amma jalqabne kana baay'ee cimsu. Daballi sababa diinagdee waan qabne, sababa riizinii gahaa hin qabne hunda hambisuun nurra jiraata. Kana ofitti fudhannee hojjechuun nurra jiraata. Kanarraa kan hafe qaawwa gabaayii kun nurra jiraata. Mootummaan gabaa tasgabbeessuuf meeshaalee adda addaa karaa isaatiin dhiyeessaa jiru jira. Inni hammata hir'ina agarsiisaa jira. Akka kanaan dura akka waggootan darban dhiyeessaa jirutti dhiyeessaa jiru. Isa duubatti deebinee qaawwa keenya cimsinee waan qaawwa gabaa keessa mul'atu sana cufuuf waan gama keenyaan hojjetamuu qabu hojjechuun keenya ta'a. Kana malees yeroo dhiyootti gabaan dilbataa magaalota Oromiyaa keessatti akka jalqabamus dubbataniiru. Kallattis ministeera daldalaarraan gadi bu'ee jira waan ta'eef dookumeentii isaas maalaaluun isaas qophaa'ee 7 darbe nuu dhaqqabee jira. Yeroo gabaabaa keessatti magaalota guguddoo Oromiyaa irratti hojii kana amma danda'ametti meeshaaleen industirii gabaaf akka dhiyaatan, meeshaaleen qonnaa gabaaf akka dhiyaatan, gatii madaalawaan hawaasni fayyadamaa akka argachuu danda'u hin hojjenna jennee yaala. Hawaasni daldalaa lammii isaatiif yaaduu akka qabuu fi caasaaliin daldalaa hundi qaamota seeraan alaan gatii dabalan irratti tarkaanfii cimaa fudhachuu akka qaban daayirektarri daayirektoreetti mirga fayyadamaa fi dorgommii daldalaa biiroo daldala Oromiyaa obbo Liquba Nabbaruun dhaamaniiru. Daldaltoonni keenya seera biyyattii kabajanii hojjechuu qaban, seera daldala biyyattii kabajanii hojjechuu qaban, lammiin immoo maallaqaan hin madaalamu kan tajaajila jira lammiidha. Lammii kana kabajanii haala waliigalaa keessa jiru kabajanii sadarkaa jireenyaa isaa ilaalanii gatii feer ta'e gatii madaalawaa ta'een oomishaaf tajaajila isaanii dhiyeessuu qaban. Kanarratti akka dhaamsaatti isaaniif dabarsuu barbaada. Kanarraa hin baratamu yoo ta'e yookiin alseerummaa itti fufsiisuun yoo filatanii caasaan keessa sadarkaa sadarkaan jiru immoo ofii isaa rakkoo keessaa ba'ee tarkaanfii bulchiinsaa tarkaanfii seeraa irraa hin qabne fudhachuutti sarara jiraata. Caasaaleen keenya sadarkaa sadarkaa jiranis immoo to'annoon keenya maal fakkaata? Ogeessi keenya ergamas akkamitti bahaa jira kan jedhu ilaalu madaalu hojii guyyaa guyyaa keessa addan baasaa deemu innis rakkoo qabataanaan tarkaanfii fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Ogeeyyiin tarkaanfii irratti fudhatamaa jiran kan mana hidhas seenaa jiranis ni jiru. Kun itti fufsiisa irra jiraata.